Keeboor Multimedia Production. Bismillaahi walhamdulillaahi wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota keenya kabajamoo kan mana mana keessan teessanii daawwattan miidiyaa keessan Keeboor Miidiyaa, sagantaa bareedaa yeroo hundumaa karaa miidiyaa TV Hamiltaniin darbu, sagantaa waa'ee Ramadaanaa irraati, keessumaa fi Ramadaana kan jedhu irratti qabanneetu obboleessa kiyya Ukaashaa Abdulqaadir waliin ta'uudhaan qophii kana qopheessinee isin faana gaggeessuufi insha Allahu ta'ala. Gaa Ukaashaa. Jalqaba haga xumuraa nu hordofaa jennaan. Sagantaan keenya egaa fi Ramadaan, Ramadaana keessa waan jiru waliin mee haa lulluuqannu. Lulluuqiin afaan Oromootiin maali? Ani lulluuqii masai. Akkas egaa fi Ramadaaniin egaa Amma lulluuqii waan jedhan ni beektaa, waa akka nuti beeknutti waan wahii bishaan wayii akka ol fuutee afaan waa gootee egaa ta'uu gootee waan jechuudha. tuftu lulluuqii jechuudha akka nu beeknu. Garuu ta Ramadaana tun ta nyaatan na fakkaate, isiin tuni beekii ka barbaade. Akkana hiika addaa barbaaddi, sana booda itti dhufna. Ramadaanni ammoo Ramadaanni Ramadaana milkiiti, Ramadaana kabajaati, Ramadaana ulfinaati. Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa muttafaq ta'e keessatti, hadiisa Abi Hureyran odeesse keessatti, yoo Ramadaanni dhufte balballi فتحت janna أبواب فتحت الجنة. أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين. Yoo Ramadaanni dhufe balbalti rahmataa hundi ni banamti, ta jaannataa ni banamti, ta jahannamin cufamti, wanti rakkoo fi cinqii hiraanitti Cinqii, mashaqqaa ta'abi hundi hundi namarraa cufamti. Azaaba sana mi'a waliin. Amma masalan haqa ta'uu gara birallee osoo hin deemaan beekni ni ta'a. Mi'a masjiida yeroo dhaqnu bar faxarree xumurree, yeroo nuti masjiida amma sa'aa tana deemnu, yeroo amma qophii kanarraa baanee amma nuti masjiida geenyu, masjiidni bar dallaan alatti argina. Maa waan namni kun irra haarawa lafaa dhalate, lafaa har'a haarawa dhalate. Kanaafi وصفدت الشياطين. Shayaaxiin san Shayxaanni sunniin takaalamtee hidhamtee jennaan. Hidhamtee jennaan. Akkas egaa amma Akkasitti- lulluuqii jennaan waa'ee dadhabeeta. Namichaatu namni yeroo lulluuqii kana beektaa manatti fa lulluuqata, ala lulluuqata. Bakka Rabbi laafiseef kan fuune kaaffee irra deema. Kan maatii bira hin jirre. Inni kaan immoo mana gaarii ka qabu gaa sannutu beeka. Akkas egaa tokkotu manatti lulluuqatee, daa'ima xiqqoo tokko qaba. Mana lulluuqatee lulluuqii akkasitti ilaala, akkuma amma nuti qopheeffanne kanatti fuuldura qopheessanii magriiba salaatu jira. Magriiba salaatee Allahu akbar jedhee salaataa osoo jiru, waan baddu kun adurreen dhufte. Adurreen dhuftee lulluuqii isaa sana shorba haa qabbanaa'uuf inni buufatee achi Asumaan wannoon bineensamtu bar mana. Bineensamtu mana jira. Tuubi tuubi. Nyaata eegalte shorbaa sana. Waan fuuldura isaa jiru. Fuuldura isii Waan isin nyaata nyaatu eegalte. baay'ee. Gubate inni an dhaabin dhaabataa beeku. Daddafii Faatihaan tun ni dheeratteetti. Daddafii غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين jedhee ka'ee dafee itti aanulee dhiisee jechuudha. غير المغضوب عليهم ولا الضالين sila ولا الضالين boodaan amiin jedhanii. Aamiin booda isii jira. Aaya biraa yookiin Wannuma Quraana biraa wala qaraatan. bareedduu fuuba. Amiin Waan isa- aamiin dubbachuu. Akkana. Booda ولا الضالين jedhee Allahu akbar dhiisee ولا الضالين jedhee akkanatti adurree jedhee eegeessi qabi. Kakakaka meeshaa duuba darbe beektaa. Meeshaan duuba kakakaka ka'e. Daa'imni xiqqoo immoo fuuldura san teetti. Maal taate? Haati immoo gaadhaadha gad lallabdee, maaltu maal ta'e jettee gaafatteen. Jennaan dhaabbatu ولا الضالين darbe jetteen. Maali ta'e beektaa, amma yaadni tokko tokko yeroo tokko tokko yoo yaadni kan kee dhufee niyyaan nyaata bira si jiraate, dubbiin waan rakkoo. Isima eegdaa bara. Isima Namni kun eegdaa. osoo niyyaadhaan salaataa jiraate. Salaataa jiraate inuu argu qaba. Hin argu. Hin arguuyyuu. Amma beelli guyyaa olamtillee waa hamtu rakkiftee hamma salaasan xumuru. Amma yeroo baay'ee asuma irratti daawwattoota keenya wanni jennu, osoma jedhanu adurrellee nuti sooma oollee ittanii adurrellee nu Ofitti hin olchina. Adurreen tun osoo sooma oolu baatte. Baattee mana jalaa hin balleessi. Dhugaadha. Asirratti immoo beeylada waan xixiqqoo mana keessa jiru kanneen namni Yaa sooma waan ta'eef isiillee akka soomsisu gaafate. Amma isin bar amma isatu hubatuu dadhabe malee faxaraa jirti. لأنه isuma لأنه isuma waliin soomte beeki. Amma yeroo inni immoo fuudhee darbu, aslan waan gootu kana hunda akka tarbiyaa islaamaatti illee bar daa'imman biratti yeroo gootu feegadhu, wanni tarbiyaa kitaabni islaamaa jedhuuf bar waan kanaan amma sharriin islaamaa waan daa'imman bira gootu illee akka ati waan keeriin gootu si himti. Akka daandii bareedan gootu si himti. Amma mucaan sun bira taa'ee abbaan adurree darbe sana lama darbe. Waan addaalliin hin darbin. Hin darbin. Ajaa'iba. Garuu daa'imni Niyyaan isaa "ولا الضالين" jedhee shuu godhe. Inni adurree argine. Kanaaf mucaan immoo walumaa gala wanti darbame ولا الضالين. ولا الضالين tani jedhee. Garuu waan immoo waan gootanillee tarbiyaa barsiisuun Barsiisuun. ولا الضالين akka hin darbamne. Akka hin darbamne daa'imman biratti illee waan Barsiisuun. gootan kana. Laala, lammaffaa Rabbiin haqanni nurra kaa'e. Ramadaana keessa jira. Ramadaanni kennallee akka milkii nu ta'uu fi miskiina yaadachuun, ammaas beeladaa mana keessaa akka adurree kana, amma namni waan Ramadaana ooluuf hin niyyatu, hin niyyatu, isillee hin argu, waamee namni itti xiyyeeffatee nyaata isii kennu fa'aa jiraachuu dhabuu danda'a. Irraanfatanii jechuudha. Isiin immoo waan yeroo qophaa'e sanitti ammoo waan qophaa'e sanitti fayyadamuudhaan dhufte. Yeroo isin akka dhufte immoo galatoo lammuu as darbite Ramadaana taate. Akki ta'uu badu kaase. Akkasi gaa inshallah. Kanaaf ammaas tarbiyaa daa'imman biratti jenna. Irra deddeebiin isaanii himnu, waan gootan kana daa'imman biratti akka fakkeenya ta'u godha. Amma daa'imni kun walumaa gala ولا الضالين akka abbaan darbamne. Adurree darbe, mucaa ولا الضالين darbee hime jechuudha. Kanaaf waan akkasirraa baratuu qabna. Kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa sagantaan keenya itti fufaadha inshallah. Ramadaana guutuu yoo Rabbi fedhe kan waliin turu taha. Isinis yeroo lulluuqii keessanii akka Keeboor Miidiyaa akkasuma immoo TV Hamantaa waliin dabarsitan gabanumaan ergaa isinii dabarsaa. Xumura irratti gara xumuraa geennee jirra. Gaafii takka gaafannee namni gaafii kana deebisee badhaasa kaardii abbaa 100 qaba. Gaafii gaafadhuuti abbaan deebisee ni badhaafama. Sagantaa keenya kanumaan goona. Gaafii nuti gaafannu gaafii tokko qofa daawwattoota keenya gaafannu. Innis Ramadaanni kun yoom dirqama ta'e? Hijrarraa waggaa hagamitti dirqama ta'e? Osoo Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم eessa jiran ammoo dirqama ta'e? Gaafii kana namoonni deebisaniif ammoo kaardiin badhaasa abbaan 100 qophiidha. Gaaffii kana Toora egaa koomentii jalarratti nuuf deebisaa. Waan nu daawwattaniif ulfaadha, galatoomaa. Boru walitti deebina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keebor Multimedia Production.